waggoota lamaaf turtii godhee ture kanarratti gaa qabxiiwwan adda addaa ka'anii irratti mari'achaa turaniiru. Kana hojii wal qabatee akka milkaa'inaatti milkaa'ina maaltu dhufee as keessattuu rakkoo maaltu mudachaa ture rakkoon kunis akkamitti adda ba'anii gara fuulduraatti tarkaanfii maaliitti fudhatamee Oromiyaas ta'e akka biyyaatti immoo badhaadhinni bakka galma barbaadame gahuu danda'u akkamitti adeemuu gahuu danda'a kan jedhu hojii wal qabatee obbo Addisuu Araggaa asitti affeeree jira. Bagana ganuftanii dheera. Egaa konferensii kana keessatti qabxiiwwan adda addaa ilaalamaa turaniiru keessumattuu jijjiiramni kun waggoota lamaaf walakkaadhaaf adeemaa tureera. Kana keessatti milkaa'ina gurguddoo galmaa'ee jira beekamaadha. Milkaa'inni kun akkamitti adda ba'uu danda'eera? Milkaa'ina maaltu dhufee injifannoo maaltu galmaa'ee jira akka biyyaatti? Walumaa galatti immoo milkaa'ina kana keessatti cimnaaf hanqina jiru maal fakkaata kan jedhudha sirraa osoo jalqabnee dheetan. Galatooma paartiin badhaadhina Oromiyaa guyyoota lamaan darbaniif konferensii haala raawwii adeemsi jijjiiramaa keessa jiru maal fakkaata? Adeemsa kanaan injifannoowwan gurguddaa maal galmeessine? Qormaata maaltu nu mudataa jira? Qormaata nu mudatuuf immoo furmaatni maal ta'uu qaba? Tarkaanfiiwwan akkamii fudhannee dheebuu uummanni keenya misoomaaf, nageenyaaf, ijaarsa sirna dimookiraasiitiif qabu akkamittiin baasuu dandeenya kan jedhu irratti marii bal'aan taasifamee jira. Kana qofa otoo hin taane kallattiiwwan itti aananis kaa'amaniitu jiru jechuudha. Injifannoo irraa immoo kaanuu waggoota lamaan walakkaa darban keessatti akka paartii badhaadhinaatti hojii gurguddaan hojjetamanii jiru. Akkuma waliigalaatti akka hundi keenya yaadannu qabsoo yeroo dheeraadhaaf uummanni keenya gaggeessaa ture. Jaarraa tokkoof walakkaadhaa oliif gaggeessaa ture. Paartiin keenya hoogganuudhaan fedhii jijjiiramaa, dheebuu jijjiiramaa uummatni keenya qabaachaa ture. Dhiibbaa uummanni keenya jijjiiramni akka dhufuuf gochaa turee fi wareegama inni kaffalaa ture qindeessee hoogganuudhaan qabsoon kun gara injifannootti akka dhufu kan taasise paartii keenya akka ta'e hin beekama. Kanarraa ka'uudhaan injifannoowwan sana booda galmeessisne maal fakkaatu kan jedhu lakkaa'amanii qoratamanii jiru. Irraas baratamanii fuulduratti injifannoowwan sana karaa cimsinee deemuu dandeenyuun marii bal'aadha kan irratti godhame konferensii kanaan jechuudha. Injifannoowwan kana kaasuudhaaf inni jalqabaa jijjiiramni kun dhugoomuu isaatiin biyyi kun diigamarraa hafteettidha. Akkuma beekamu bara 2010 dura qabsoo biyya keessatti gaggeeffamaa tureen, okkora biyya keessatti ta'aa tureen, gaaffii siyaasaa biyya kana keessatti dhiyaachaa tureen, diinagdeedhaan karaa haqa qabeessa ta'e fayyadamuudhaaf falmii gaggeeffamaa tureen biyyi kun qarqara diigamuurra geessee turte. Garuu immoo hooggansi jijjiiramaa qabsoo kana hoogganee gara fuulduraatti bahee biyya kana hoogganuu eegii jalqabee biyyi kun akka waliigalaatti diigamuurraa haftee riiformiiwwan adda addaa gaggeessitee injifannoowwan amma lakkoofnu kan galmeessuu danda'uun ishee biyya akka biyyaatti dhaabbattee deemuu danda'uun ishee injifannoo guddaa tokkodha. Waa'ee dimookiraasii, waa'ee nageenyaa, waa'ee misoomaa dubbachuun kan danda'amu biyya akka biyyaatti yoo jiraatedha. Kanaaf jijjiiramni kun, riiformiin kun injifannoon isaanii guddaaf inni bu'uura biyya akka biyyaatti dhaabbatee akka itti gochuu dandeessisuun injifannoo guddaa akka ta'e beekamuuf fudhatamuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Injifannoo lammaffaan konferensiin kun irratti mari'achaa ture dirree siyaasaa bal'isuudhaaf tarkaanfiiwwan fudhatamedha. Uummanni Oromoos ta'ee sabaaf sablammoonni biyya kanaa jijjiiramni kun akka dhufu qabsoo kan gaggeessaa turaniif wareegama hedduus kan kaffalaa turaniif dirreen siyaasaa dhiphatee akka jiru, dirreen dimookiraasii dhiphatee akka jiru kanarraa kan ka'e seeronni hojmaattonni adda addaa bahanii jiran illee namni akkataatti yaada isaa bilisa ta'ee ibsatuu fi gurmaa'ee mirga isaatiif itti falmatu kan eeyyamu waan hin turreef sanarraa ka'es namoonni yaada adda addummaa tarkaanfachiisuu qofaan mana hidhaatti dararamaa kan turan ta'uu isaaniirraa kan ka'e dhiibaamni mirga namaarra gahaa ture, mirga dhala namummaarra dhiibbaan gahaa ture baay'ee olaanaa ta'uu isaarraa kan ka'e qabsoo cimaatu gaggeeffamaa ture. Kanaanis wareegamni kaffalameera. Wareegama kaffalamee fi gaaffii bu'uuraa sun dhimma deebi'uu qabu jedhamee waan itti amanameef dirree dimookiraasii bal'isuudhaaf tarkaanfiin gurguddaan fudhatame akka milkaa'inaa fi akka injifannootti ilaalamee jira jechuudha. Konferensii kanaan akka fakkeenyaattis wanti baay'een tarreeffamee kaa'amee jira. Paartiileen siyaasaa biyya kana keessa jiran kan Oromoos ta'e kan saboota biraa karaa adda addaatiin karaa nagaatiin biyya keessatti qabsoo gaggeessuuf rakkatanii labsii shororkeessummaatti labsamee biyya alaa keessatti rakkachaa turan, gammoojjii Eertiraa keessatti rakkachaa turan baay'een isaanii seerri shororkeessummaa irratti labsamee ture sun akka irraa taasifamee riiformiin gama kanaan taasifamee biyyatti akka deebi'anii fi iddoon qabsoo siyaasaa, dirreen siyaasaa
biyya keessa akka ta'u taasifamuunsaa injifannoo guddaadha. Afaan qabsoon siyaasaa biyya kanatti ittiin geggeeffamu kana booda humna ta'uunsaa fi qawwee ta'uunsaa fi naannoo minjaalaatti ta'uu qaba, mariidhaan ta'uu qaba, wal caalmaa yaadaatiin ta'uu qaba kan jedhu ejjennoon sun qabatamuu isaatii fi kanaaf immoo tarkaanfii cimaa ta'e mootummaa jijjiiramaa kanaatiin fudhatamuunsaa akka cimina ijoo tokkotti waan ilaalamedha. Seeronni kana wajjin wal qabatanii fooyyoo qabanii seeronni kanaan dura adeemsa jijjiiramaatiin dura akka seeraatti mana maree bakka bu'ootaatiin bahan qajeelfamoonni hojmaatonni adda addaa bahanii jiran garuu immoo qabatamaatti yaada ofii tarkaanfachiisuu dirree dimokiraasii dirree siyaasaa dhiphisuu keessatti qooda qaban illee akka irra deebi'amanii ilaalaman kan akka qumqum qaban akka haqaman kan sirraa fooyyoo qaban akka fooyyaan taasifame kan akka labsii shororkeessummaa labsii miidiyaa labsii kanaaf kan kana fakkaatan akka fooyyaan taasifamuu danda'amee jira jechuudha. Kun dirreen siyaasaa biyya keenya keessatti akka bal'atu taasisuu keessatti qooda guddaa gumaacheera kan jedhu ilaalamee jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e qooda fudhattoonni siyaasa biyya kanaa taatonni siyaasa biyya kana keessa jiran hundumti isaanii karaa nagaadhaan qabsaa'uuf haalli isaanii mijatee jira. Biyyatti deebi'anii naannoo minjaalaatti akka qabsaa'an haalli isaaniif mijatee jira. Kun tarkaanfii guddaadha. Gama biraatiin miidiyaa wajjiniinis wal qabatee tarkaanfiiwwan fudhataman miidiyaawwan kanaan dura rakkina adda addaa irratti gahaa ture miidiyaalee labsii shororkeessummaan irratti labsamaa ture uggurri sun akka irraa ka'u taasifamee gara biyyaatti galanii bilisa ta'anii akka socho'an godhamuun danda'ameera. Kanarraa kan ka'e reediyoon, televezyiinonni, gaazexoonni, biloogoonni hedduminaan amma biyya keenya keessatti babal'atanii yaadni adda addummaa akka tarkaanfatu godhamuu eegaluunsaa ilaalcha dimokiraasii ijaaruudhaaf tattaaffii taasifamaa jiru keessatti bilisummaan miidiyaa qooda olaanaa waan qabatuuf kunis waan guddaadha. Tarkaanfii gaarii jedhameeti kan ilaalame adeemsa keessatti garuu miidiyaaleen akkamittiin itti gaafatamummaa isaanii bahachaa jiru ijaarsa dimokiraasii keessatti garaagarummaa yaadaa qofa tarkaanfachiisuudhaan karaa konistiraaktiif ta'een qooda isaanii bahachaa jiru moo bahachaa hin jiran kan jedhu hanqinoonni achi keessatti mul'atanii fi wanti sirreeffamaa deemu akkuma jirutti ta'ee ispeesiin kun banamuu isaa mataa isaatiin jijjiirama guddaaf injifannoo akka ta'etti gamaagamamee jira konfiraansii kanaanii. Inni kan biraa diinagdeedhaa wajjin wal qabatee akkuma dirreen siyaasaa dhiphataa ture humni murna TPLF karaa isaa toluun dhaabbilee faayinaansii biyya kanaa to'achuudhaan kontiroobaandii nagada keessa galuudhaan piroojektota gurguddaa biyya kanaa saamuudhaan dirreen diinagdee biyya kanaa akka dhiphatu taasisuudhaan diinagdeen biyya kanaa sadarkaa barbaadamutti akka hin tarkaanfanne godhaa ture waan tureef sana biras darbee immoo daldaltoota keessumaa immoo daldaltoota sabaan Oromoo ta'an baay'ee isaanii irratti maqaa adda addaatti moggaasuudhaan akka biyyaa baqatan akka buqqaan taasifamaa kan ture ta'uusaa in yaadatama ture. Kanarraa kan ka'e dirree dimokiraasii qofa otoo hin taane biyya kanatti dirreen diinagdees dhiphatee turedha. Humna gurmaa'ee jiru humna maafii hammatee murtaa'etu diinagdee biyya kanaa bahaa gala isaa dhaabbilee faayinaansii dhaabbilee adda addaa to'achuudhaan sirna daldala biyya kanaa to'achuudhaan alergee fi kan biyya alaatii bakka bu'u waa hunda to'achuudhaan diinagdee biyya kanaa hodhanii qabanii turanii hudhaawwan sana hiikuudhaan qaamni hundumtuu karaa qabeessa ta'een akkaataan itti hirmaachuu danda'u riifoormiin adda addaa geggeeffamee jira. Kana qofa otoo hin taane immoo biyyi kun yeroo mootummaan jijjiiramaa kun aangoo qabatutti ba'aan liqii biyya alaarra irra jiru birrii biiliyoona hedduudhaan doolaara biiliyoona hedduudhaan kan lakkaa'amudha. Biyyi kun sarara diimaa keessa galtee turte jechuudha. Miindaa ji'oota muraasaan hojjetaa mootummaatiif kaffalamu kan hin qabne ture miindaa ji'attaanu maal goona kan jedhu yaaddoo hooggansa kanaa ture. Kanarraa ka'uudhaan hojii gama kanaan hojjetameen hariiroo gaarii biyyoota liqeessaa turan wajjin taasifameen idaan biyya kanaa ba'aan idaa biyya kanaa akka inni salphatu gochuudhaaf bu'aa guddaadha kan argame. Kanaan injifannoo guddaatu galmaa'ee jenneeti kan gamaggamne jechuudha. Kanaaf ba'aa liqii biyyatti hir'isuudhaan liqiin koomershaal ture liqiin dhala gurguddaa qabu liqii dhala xiqqaa qabu akka inni gadi bu'u liqiiwwan hedduun immoo akka biyya kanarraa akka haqaman gochuun danda'amee jira jechuudha. Kun diinagdeen biyya kanaa gara fuulduraatti akka tarkaanfatu sana bira darbees hojii hojjetameen deeggarsi haaraan dabalataa akka kennamu biyyi kun deeggarsa akka argattu riifoormii keessa akka jirtu hubachiisuudhaan deeggarsa bal'aa akka argattuu fi gara fuulduraatti akka isheen tarkaanfattu diinagdeen kufaatii irra gahee ture sun akka dadammaquu fi deebii akka inni socho'u gochuun danda'amee jira. Kunis akka injifannoo tokkotti waan ilaalamedha konfiraansii sana keessatti jechuudha. Gama biraatiin aantummaa qonnaan bulaati wajjin ol qabatee mootummaan keenya
kanaan dura mootummaan addawaawii riiformiidhaan dura ture aantummaan koo qonnaan bulaadha kan jedhu afaaniin dubbata malee qabatamaadhaan yoo safaramu yoo lakkaa'amu seeronni jiran imaammatoonni jiraniif tarsiimowwan jiran qonnaan bulaa kan fayyadamiti faayinaansiin baadiyyaa keessa hin jiru makaanaayzeeshiniin akka babal'atu haalli mijaa'aan hin jiru qonnaan bulaan liqii argatee lafa isaa qabsiisee horii isaa qabsiisee gaala isaa qabsiisee re'ee isaa qabsiisee haalli itti liqeeffatu hin turre horsiisee bulaan akkasitti liqeeffatee jiruuf jireenya isaa akkaataan itti fooyyeffatu hin turre kanaaf hojimaata sirreessuudhaan sirna diriirsuudhaan qonnaan bulaan gara makaanaayzeeshiniitti akka galu hojii gurguddaatu hojjetame akka naannoo Oromiyaattis bu'aan gama kanaan dhufee keessumaa akka ciminaattidha kan ilaalame naannoo makaanaayzeeshiniitti qonnaan mayyeessuudhaan qonni keenya kilaasteraan akka oomishamu taasisuudhaan qonni keenya gara koomershaaliitti akka deemu taasisuudhaan calla guddistuuf teeknooloojii adda addaa liqiidhaan dhiyeessuudhaan qotee bultoota adda duree ta'an immoo addaan baasuudhaan magaalota Oromiyaa adda addaa keessatti lafa liizii irraa karaa bilisa ta'een argatanii akka isaan investimentiitti galan Oromummaan qonnaan bulaa ta'uu qofaan gindii qabatanii deemuu qofaan akkasumas immoo horii duuka deemuu qofaan kan beekamu otoo hin taane investimentiidhaan illee kan ifu akka ta'u jireenya ammayyaa magaalaa keessatti uummanni keenya qooda akka fudhatu taasisuudhaaf sirna daldalaa keessatti sirna investimentii kana keessatti dhimmoota fooyya'uu qaban fooyyessuudhaan akka isaan hirmaatan taasisuun waan cimee itti fufuu qabuu fi akka ciminaatti akka injifannootti madaalamedha. Inni kan biraa raawwii piroojeektiitii wajjiniin ol qabatee dhimmoota jiraniitu ilaalame keessumaa hidhaan haaromsi guddichi Itoophiyaa duruma irraa kaasee piroojeektii ummanni biyya kana hunditti hirmaataa turedha. Adeemsa keessa garuu hannaaf saamicha keessa galee gara kufaatii qarqara boollaa gahee kan tureef piroojeektii kufaatiitti siqee turedha kan inni ture. Piroojeektii sana kufaatii irraa hambisanii sirna hooggansa piroojeektii ammayyaa ta'e diriirsanii meeteekiin achi keessaa baasanii hannaaf saamicha achi keessatti raawwatamaa ture sana dhabamsiisuudhaan piroojeektiin kun akka inni bishaan qabatu taasisuun injifannoo guddaadha. Injifannoo ummanni keenya lola Adwaa irratti galmeesse wajjiniin karaa wal madaaluun ilaalamuu danda'uu fi jiruuf jireenya uummata keenya dukkana irraa gara ifaatti ceesisuu kan danda'u akka ta'e sadarkaa kanattidha kan ilaalame. Kanaaf uummanni keenya gara fuulduraattis milkaa'ina piroojeektii kanaatiif tumsa jalqabe kana cimsee akka itti fufu kan jedhuun konferensiin kun bal'inaan mari'atee jira. Sana qofa otoo hin taane akka naannoo Oromiyaattis hordoffiin piroojeektoota irratti taasifamaa ture. Gamagamnii fi sirni bulchiinsa piroojeektii irratti taasifamaa ture sun rakkinoota turan piroojeektoota buleeyyii kumaatamaan lakkaan piroojeektoonni 4,000 ol bara kanatti xumuramanii uummata keenyaaf tajaajila kennuu danda'uu isaanii uummata keenya iddoo bishaan dhabeetti bishaan akka argatu iddoo tajaajila fayyaa dhabeetti tajaajila fayyaa akka argatu iddoo barnoota dhabeetti barnoota akka argatu taasisuudhaan uummata kana boqochiisuu danda'uuf karaa jalqabuun keenya injifannoo tokkodha. Misooma baay'eetu uummata keenyaaf barbaachisa. Garuu muuxannoo bara kana hooggansa piroojeektiitiin waan jalqabne xumuruudhaan arganne kana cimsinee itti fufuu qabna kan jedhu kallattii sanaan qoratameeti kan jiru jechuudha. Kun akka injifannoo tokkotti kan ilaalamedha. Gama biraatiin misooma hawaasummaa keessattis injifannoowwan gurguddaan galmaa'anii jiru. Akka naannoo Oromiyaatti yoo fudhanne barataa miliyoona 10 oltu mana barnootaa galee jira. Kun lakkoofsa guddaadha. Qulqullina irratti wanti fooyyessuu qabnu akkuma jirutti ta'ee barataa lakkoofsa kana qabu akka inni carraa barnootaa argatu gochuun waan guddaa akka ta'e injifannoo guddaa akka ta'etti ilaalamee jira. Sana bira darbee gama misooma fayyaatiin illee waliin gahiinsa fayyaa guddisuudhaan du'aatii haadholii du'aatii daa'immanii hir'isuudhaaf tattaaffiif sochiin taasifamaa jiru akka injifannoo tokkotti ilaalamee jira. Piroojeektoota gama kanaan jiranis ariitiidhaan xumuranii hojiitti galchuudhaan wal qabatee hojiin hojjetamaa jiru akka waan gaarii tokkotti konferensichi qoratee jira. Kana bira darbee aadaan duudhaan eenyummaan Oromoo akka guddatu akka dagaagu akka iddootti deebi'u mootummaan kun tarkaanfii gurguddaa fudhachaa akka jiru ilaalamee jira. Keessumaa akka naannoo Oromiyaatti yoo ilaalle irreechi hora Finfinnee waggaa 150 oliif addaan citee ture deebi'ee akka kabajamu Oromoon malkaa isaatti akka deebi'u Oromoon qe'ee isaatti akka deebi'u Oromoon aadaa isaa duudhaa isaa sirriitti akka calaqqisiisu gochuudhaaf tarkaanfii fudhatamee fi sadarkaa kanatti ayyaanni irreechaa kabajamuun isaa injifannoo guddaa akka ta'e gamaggamamee jira. Sana qofa otoo hin taane afaan Oromoo akka guddatu akka dagaagu gochuudhaaf misooma miidiyaa irratti mootummaan kun xiyyeeffannoo kennee FM'oonni reediyoonni FM akka babal'atu taasisuudhaaf karaa OBN hojiin hojjetame chaanaalii haaraa dabalataa banuudhaan akkasumas immoo miidiyaan kun teeknooloojii ammayyaa akka hidhatu taasisuudhaan hojiiwwan hojjetamanii fi miidiyaa kompleksii haaraan Finfinneetti ijaaramaa jiru kun sadarkaa gaarii irra jiraachuusaa kana wajjin innis ol qabatee afaan Oromootiin
afaan dhaloota isaaniitiin daa'imman akka baratan naannolee akka Beenishaangul Gumuz naannoo Gambeelaa wajjiniin hariiroo gaarii uumuudhaan barattoonni kumaatamaan lakkaa'aman naannoo Gambeelaa keessatti naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti afaan Oromootiin barnoota akka baratan taasisuun danda'amuunsaa sana biratti darbee barattoonni 50,000 ol ta'an magaalaa Finfinnee keessatti barnoota afaan Oromootiin akka argatan taasifamuu danda'uunsaa akka injifannoo tokkotti kan ilaalamedha. Gaaffiiwwan hafan tartiibaan dhaataan deebi'aa kan deeman ta'e kun garuu milkaa'inatti kan gamaggamame ta'uu isaati. Inni biraa dippiloomaasii wajjin kan wal qabatudha. Adeemsa jijjiiramaa kanaan dura hariiroo biyyi keenya Eertiraa wajjin qabaachaa turte hin beekama. Hooggansi paartii keenya tattaaffii taasiseen kutannoodhaan hojii hojjeteen hariiroo wal waraansis keessa hin jirre nageenyis keessa hin jirre no war no peace jedhamee beekamu sana cabsuudhaan gara Asmaraa deemuudhaan walitti bu'iinsii fi wal dhibdeen waggoota hedduudhaaf ture sun akka boqonnaan isaa cufamu taasisuudhaaf hojiin hojjetame kun injifannoo guddaadha. Injifannoo guddaadha seenaa Oromoo keessatti seenaa Itoophiyaa keessattis waan milkaa'inaan galmaa'uu danda'udha jenneeti kan gamaggamne. Kanaan immoo bu'aa guddaa uummanni biyyoota lamaanii uummanni Eertiraas uummanni Itoophiyaas bu'aa guddaa akka argatan akka gaanfa Afrikaattis nageenyi fi tasgabbiin gaanfa Afrikaa akka dhufu hooggansi jijjiiramaa kun itti gaafatamummaa isaa sirnaan qixaan bahachaa akka jirudha kan ilaalle jechuudha. Gama biraatiin rakkina Sudaan keessa jiru hiikuudhaaf akka wal waraansa waliiniitti hin galle gochuudhaaf Sudaan kibbaa keessatti wal dhibdee pirezidaantii fi itaanaa pirezidaantii biyyattii gidduu jiru furmaata akka argatu gochuudhaaf Jibuutii fi Eertiraa gidduu hariiroo wal dhibdee jiru hiikuudhaaf akka waliigalaatti gaanfa Afrikaa tasgabbeessuudhaaf tattaaffii hooggansi keenya gama dippiloomaasiitiin gochaa jiru beekamtiin guddaan kan kennamuufii qabuu fi akka injifannoo guddaatti waan lakkaa'amuu qabu uummanni Oromoos akka uummataatti carraa kan argatee yeroo biyya kana gaggeessuu keessatti qooda isaa karaa olaanaadhaan bahaa jiru kana keessatti mataa ol qabatee akka deemuu fi akka injifannootti waan lakkaa'amu ta'uusaa ilaallee jirra. Kana bira darbee tokkummaan dhaabbilee amantaa gidduutti akka dhufu tokkummaa biyya kanaa cimsuudhaaf biyya kana utubanii gara badhaadhinaatti ceesisuudhaaf tokkummaan uummattootaa baay'ee barbaachisaadha. Kana keessatti immoo tokkummaan dhaabbileen amantaa wal dhibdee gidduu isaanii jiruun fakkeenyaaf mana amantaa Ortodoksii yoo fudhanne sinodoosii biyya keessa jiruuf sinodoosii Ameerikaa jirutu jira qoqqoodiinsa mataa isaa danda'e qaba. Majlisa keessattis akkasuma bakka lamatti wal hiruu ture hooggansi keenya araaraaf jaalalaaf tokkummaa biyya kanaatiif quuqama qaburraa ka'ee akka isaan walitti dhufan akka isaan araaraman tokkummaan biyya kanaa akka mirkanaa'u gochuudhaaf tattaaffii taasisee akka cimina ijoo tokkotti waan ilaalamedha jechuudha. Kanarraa kaanee walitti qabnee yemmuu ilaallu adeemsi jijjiiramaa kun qormaatni isa mudatan jiraatullee karaa sirriirra jiraachuusaa injifannoo galmeessisaa tarkaanfachaa jiraachuusaati konfiraansii guyyaa lamaan kanaatiin kan mari'atame. Kan immoo uummanni biyya keenyaas kan ragaa ba'uuf uummata biyya keenyaa qofa otoo hin taane hooggansa keenyaaf addunyaa guutuun beekamtii kan itti kennee fi badhaasawwan adda addaa kan itti kenne badhaasa guddicha sadarkaa addunyaatti beekamu badhaasa nageenyaa noobeelii hooggansi keenya akka argatu taasisuunsaa injifannoo saba kanaati injifannoo uummattoota Itoophiyaati injifannoo Afrikaati jenneeti kan gamaggamne. Kanarraa ka'uudhaan dhimmootni amma akka injifannootti ka'an kun gaaffii uummatni keenya qabaachaa ture dheebuu misoomaa uummanni keenya qabaachaa jiruu fi rakkoo hiyyummaa inni qabaachaa keessa jiru gadadoonni keessa jiru rakkoowwan adda addaa keessa jiru wajjiniin immoo wal bira qabnee yemmuu ilaallu ammas qormaata guddaadhaan kan guutame ta'uusaa qormaata kana immoo muuxannoowwan arganne kana sirriitti qindeessinee fuulduratti tarkaanfannee cehuu danda'utu nurra jiraata kan jedhutu sadarkaa kanatti gamaggamame dhimmoonni injifannoodhaa wajjiniin wal qabatan kaasuu barbaadetan. Waggoota lamaan fi walakkaa darbaniif egaa milkaa'ina gurguddaa akka biyyaatti dhufeera gama dinagdeetiin gama siyaasaatiin gama hawaasummaatiin as keessatti egaa immoo hanqinootni yookiin immoo qormaanni adda addaa hin mudatu hin jedhamu akka biyyaattis nageenya wajjin wal qabatee olaantummaa seeraa wajjin wal qabatee hooggansaa wajjin wal qabatee asirratti maaltu ilaalame maaltu adda ba'ee rakkoowwan kunis immoo eenyurra bu'a jedhameeti kan gamaggamame yookiin immoo kan ilaalame. Rakkoowwan adda bahan jiru biyyi kun riifoormii keessa jirti jijjiirama keessa jirti jijjiiramni uumama isaatiin humna faallaa isaa dhaabbatu qaba. Adeemsa jijjiiramaa sana keessatti yeroo jijjiiramni taasifamu jijjiirama taasifamu sana keessatti qaamni jijjiiramni sun dhufuuf jira qaamni immoo jijjiiramni sun itti dhufuuf jira jechuudha. Qaamni jijjiiramni sun dhufuuf gaaffii yeroo dheeraadhaaf qabaachaa turetu hiikama
rakkoo siyaasaa inni keessa jirutu furmaata argata dirree dimookiraasiitu bal'ataa fi saamicha dinagdee irra itti gaggeeffamaa ture irraa dhaabbata dirree dinagdeetu bal'ataa fi karaa qaqqabeessa ta'een fayyadamu gaaffii inni qabutu deebii argataa deema warri jijjiiramichi itti dhufe immoo warri karaa adda addaatiin hojmaata fakkeessanii seera fakkeessanii aangoo qabatanii uummata kana saamaa turaniif qisaasaa turan waan gama dinagdeetiin aangoodhaan gama xiinsammuutiin olaantummaa argachaa ture sun boqonnaan sun cufamaa deemaa jechuudha. Kanaaf akka qormaataatti kan ilaalame waan lamatu ilaalame qormaata keessoof qormaata alaatiin kan qoranne qormaata alaarraa ka'uudhaaf akkuma sila kaasee injifannoo keessatti hidhaa haaromsa guddicha bishaan guutuu jalqabuunsaa Ijiptiin hin gammachiisu hin beekama jechuudha. Ijipt jireenyi koo akka biyyaatti itti fufuudhaaf bishaan Abbayyaa irratti yookaan Naayil irratti kan hundaa'e jetteeti kan isheen amantu. Kanaaf hidhaan laga Abbayyaa hidhamuunsaa faayidaa kun jalaa miidhaa karaa jedhuun hidhaan kun akka inni hidhamuu fi Itoophiyaan mirga laga kanatti fayyadamu akka hojii irra hin oolchine tattaaffii adda addaa godhaa turte baroota dheeraadhaaf hin beekama jechuudha. IMF keessatti, World Bank keessatti karaa dippiloomaasiitiinis dhageettii qabdutti gargaaramtee mootummoonni darbaa dabarsa biyya kana hoogganaa turan humna qabaatanii dinagdee qabaatanii akka hidha kana milkeessine hojii adda addaa hojjetaa akka turte yaa'u wanti bal'aan beekamu jira biyya kana keessatti. Bara kana garuu hooggansi jijjiiramaa kun cichee piroojeektii kana qabachuu isaarraa kan ka'e piroojeektii kana akka inni milkeessineef lagni sun yoo qaban bishaantu natti irrata bishaan yoo natti irrate diinagdee kootu rakkoo keessa galaa karaa jedhuun shira adda addaa biyya kana keessatti tasgabbiin akka hin jiraanne nageenyi akka hin jiraanne garaagarummaa siyaasaa biyya kana keessatti uumamu akka carraatti gargaaramuudhaan jeequmsa ispoonsar gochuudhaan walitti bu'iinsa ispoonsar gochuudhaan qaamota muufannaaf komii qaban qaamota aangoorraa ari'ataman kan qaamota qabsoo ummataatiin aangoorraa dhiibamanii deeman kan isaan deeggaruuf bira dhaabbachuudhaan nageenya akka hin jiraanne tasgabbiin akka hin jiraanne olaantummaan seeraa akka hin kabajamnee fi ultimately wanni hidha haaromsaa wajjiniin ol qabatee jiru kun akka inni milkoofne gochuudhaaf carraaqqiin isheen taasisaa turte akka salphaatti waan ilaalamu miti. Waraana karaa idilee ta'een geggeessuudhaaf haalli teessumaa waan ishee rakkisuuf tooftaa salphaa fi kan isheen itti gargaaramuu dandeessu namoota mufii qaban qaamota mufii qaban gurmuuf murnaa komii adda addaa qaban ijaaranii karaa isaaniitiin biyya kana tasgabbii akka dhabu gochuu waan ta'eef gama kanaan wanti deemamaa jiru akka qormaata tokkotti ilaalameera qormaata alaati. Qormaatni lammaffaan humna aangoorraa ari'atamee deemedha. TPLF akkuma beekamu biyya kana waggaa 27f saamaa ture mirga dhala namaa dhiibaa ture qeensa buqqisaa ture ilma namaa kolaasaa ture rakkoo mirga namaa wajjiniin ol qabatee inni geessisaa ture uummanni kun hin beeka saamicha dinagdeetiin aangoo mootummaa qabatee inni taasisaa ture bal'inaan waan beekamudha. Kanaaf amma riifoormii paartii gaggeeffamaa ture keessatti riifoormii paartii sun walqixxummaa fida waan ta'eef sabaaf sablammoonni biyya kanaa pilaatfoormii isaan qixatti dirree isaan qixatti hirmaatan fida waan ta'eef olaantummaa isaan mirkaneessu waan ta'eef riifoormii paartii kana dhiitee didee bahee riifoormii paartii kana dhiitee didee gaba immoo akkuma hooggantoonni isaanii guyyaa guyyaatti miidiyaatti bahanii qaanii tokko malee dubbatan dirree jeequmsaa Finfinnee gochuuf dirree jeequmsaa Oromiyaa gochuuf nageenyiif tasgabbiin akka hin jiraanne halkanii guyyaa haala isaaniitti hojjetaa jirantu jira. Kanarraa kan ka'e yeroo adda addaa okkorri jeequmsi ajjechaan namoota bebbeekamoo irratti tuunafin akka raawwatamuuf qindeessanii deeggaranii humnoota adda addaa wajjiniin akkaataa isaaniitti walitti hidhamanii deemaa jiran argaa jirra jechuudha. Inni kan biraa abaa'oo shanee wajjiniin kan ol qabatudha. Abaa'oo shanee sila kuman kaase riifoormii siyaasaaf dirree siyaasaa bal'achuudha wajjiniin ol qabatee karaa nagaatiin qabsoof nadhanii galanii karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf hooggansi siyaasaa as Finfinnee ta'a. Murnaan tokko immoo koochoon isaanii kan waraanaa immoo waraana bilisummaa Oromoo of moggaaseetti lixa Oromiyaa fi kibba Oromiyaa irratti uummata irratti dararaa guddaa miidhaa guddaa geessaa jira. Kun mataan isaa qormaata mataa isaa danda'e jijjiirame kun karaa tasgabbii qabuun akka inni tarkaanfatu hojiin misoomaa hojiin dimookiraasii hojiin nageenya amansiisaa buusuudhaaf hojjetamaa jiru kun ariitii barbaadamuun akka hin deemnee fi uummanni wareegama kaffalee jijjiirama argate kana bu'aasaa akka hin dadhabne gufuu kan itti ta'e ta'uusaa ilaallee jirra. Gama biraatiin humnoonni akka KFOs karaa tasgabbii qabu siyaasa ammayyaa gaggeessuudhaan manna okkara gaggeessuudhaan magaalota keessatti yeroo hunda uggura maal jedhanii lagannaa gabaa jedhanii yeroo adda addaa yaalii isaan gaggeessan kun siyaasni keenya tasgabbaa'ee akka hin deemne gochuu keessatti qooda mataa isaa taphatee jira jechuudha. Humnoonni kun akka jiraniin kan walitti hidhamanidha. Ijipt intarestii dhala gabbaa irraa qabduun TPLF aangoorraa ari'atamuu isaatiin
mu'amuu isaatiin olaantummaa xiinsammuu qabu dhabuu isaatiin saamicha dinagdee geggeessaa tureef nagada kontiroobaandii aangoo mootummaa qabatee geggeessaa ture dhabuu isaarraa kan ka'e muufii qaburraan amma immoo hooggansi jijjiiramaa bu'aaf injifannoonni fidaa jiru irratti inaaffaa qaburraa kan ka'e biyya akka hin tasgabboofnee fi nageenya akka hin buune gochuudhaaf Ijiptii wajjiniin walitti hidhamee hojjetaa jira. Fardi sangaanni guluuf immoo naannoo keenya keessatti humnoota silakaas isaan kana wajjiniin walitti hidhatee akka deemaa jiru agarsiistuu adda addaa kaasuun hin danda'ama. Hiriira iddoo adda addaatti ba'an illee qaanii malee warri kaleessa uummata keenya sadarkaa sanatti salphisaa turan garafaa turan qeensa irraa buqqisaa turan alaabaan TPLF alaabaa qabsoo Oromooti wajjiniin wal biratti qabame yeroo hiriira bahamu argaa jirra jechuudha. Kanaaf gaa'ela raawwataniit waliin dhaabbataniitu faallaa jijjiirama kanaa deemaa akka jiran kunis qormaata tokko akkana kun ta'e uummanni keenya akka hubatu kaasuun barbaada jechuudha. Qormaatni ijoon garuu qormaata keessaati. Qormaata keessaati. Qormaanni keessaa kun immoo fagoodha osoo hin taane qormaata hooggansa keenya irraa madduudha. Ga'umsa akkamiitiin jijjiirama kana hoogganaa jira. Dandeettii akkamiitiin jijjiirama kana hoogganaa jira. Quuqama akkamiitiin jijjiirama kana hoogganaa jira kan jedhu hooggansi keenya keessumaa immoo sadarkaa olitti rakkoo guddaa keessa akka gale qormaata guddaa keessa akka galeedha gama keenyaan kan addaan baasne kanarraa ka'uudhaan rakkoo gurguddaan inni tokkoffaa fi inni bu'uuraa uummanni jijjiiramni kun akka itti fufuu barbaada akka ce'u barbaada. Bu'aa jijjiirama kanaa samma ta'e dhandhamuu eegaleera garuu immoo karaa guutuu ta'een nageenya argatee tasgabbii argatee bu'aawwan lakkaa'amu kana fiixaan baafachuudhaan ol qabatee hanqinni hooggansaa waan jiruuf qormaata keessa galee jira jechuudha uummanni keenya. Hooggansi keenya sadarkaa gadiillee gandarraa kaasee sadarkaa aanaatti sadarkaa magaalaatti maal kan jiru guyyaa guyyaatti humnoota kana wajjiniin falmii geggeessaa oola abidda keessa dhaabbatee oola. Guyyaa guyyaatti ajjeefamaa oola abbaa torbee kan jedhuun humna hidhatee socho'uun butamaa oola. Abidda keessadha kan inni oolu jechuudha. Kanaaf qabsoo hadhaa kana geggeessaa biyya taatee akka itti fuftu du'aa mada'aa wareegama kaffalaa dhaabbatee akka jiru ilaallee jira. Rakkinni wal makiinsa hariiroo garuu sadarkaa olii kanatti akka jiru keessumaa quuqama dhabuun quuqama sirnaan quuqama qabaatanii jijjiiramni kun akka ce'u uummanni kun akka boqotu waa'ee bilisummaa isaatiif qabsaa'e bilisummaa dhugaa akka inni argatu walqixxummaa haqa qabeessummaadhaaf kan inni qabsaa'e haqaan biyya kana keessatti ijaarsa biyya kana keessatti akka inni qooda fudhatuuf hirmaatee akka inni fayyadamu taasisuudhaan ol qabatee rakkinni akka jirudha hooggansa bira kan laalle kanarraa kan ka'e kutannoo dhabuun kutannoodhaan hojii itti kenname itti gaafatamummaa harka jiru sirnaan hojii lakkaa'anii dhamahanii hojjetanii uummata kana boqochiisuudhaaf dheebuu misoomaa inni qabu baasuudhaaf rakkoo nageenyaa inni qabu hiikuudhaaf tattaaffiin godhamaa jiru hooggansa gidduutti karaa wal fakkaatuun deemamaa hin jiru. Rakkoon raawwii hojii, rakkoon gahumsa, rakkoon waan itti kenname sana sirnaan milkeessanii fuulduratti tarkaanfachuu hanqina akka ta'e hooggansa hunda birattis ta'uu dhabaatu gamaaggamamee jira. Inni kan biraa ilaalcha wajjiniin kan wal qabatudha. Ilaalcha wajjiniin yeroo jeequmsi yeroo okkorrii fi wanti adda addaa uumamu hooggansi naasuu keessa galee akka waan sirni kun kufaa jirutti fudhatee hariiroodhaan ol makuunis uumamee jira jechuudha. Iddoo lama dhaabbachuu humnoota jijjiirama kana faallessanii wajjiniin dhaabbachuun hooggansa keenya olaanaa keessatti mul'atee kan jiru ta'uu isaati kan madaalle iddoo lama dhaabbachuudhaan immoo siyaasa tarkaanfachiisuu fuulduratti deemuun hin danda'amu waan ta'eef hanqina kana keessaa bahuu danda'utu nurra jiraata kan jedhu qoran. Rakkinni kan biraaf qormaata nuti ta'e hooggansa keenya biratti bal'inaan kan qoratame konfiraansii kanaan hannaa wajjiniin ol qabata. Hattummaan babal'achaa akka jiru kan kaleessa wayyaan irratti jibbine wayyaan hattuudhaan irratti qabsaa'aa turre har'a carraa kan arganne uummata kana hoogganuudhaaf uummanni kun carraa nu kennee bakka jirruutti tajaajila xixiqqaadhaa kaasee amma piroojektoota gurguddaatti hanni raawwatamaa akka jiru qorannee jira jechuudha. Hanni raawwatamaa jira gochi hannaa uummanni haqa bitataa jira uummanni tajaajila bitataa jira uummanni saamichi lafaa irratti geggeeffamaa jira hanni lafaa wajjin ol qabate sirni bulchiinsa piroojektoota keenya hannarraa bilisa kan ta'e miti kanaaf piroojektoota qulqullinaan yeroodhaan raawwannee uummata keenya dheebuu misoomaa inni qabu baasuudhaaf qoramaa akka jirru ilaallee jirra. Kanaa wajjin innis ol qabate eessatti mul'ata eenyuun biratti mul'ata kan jedhu maqaan dhahamee ka'ee jira. Kanaa wajjiniin wantoota ka'an kana qulqullaa'anii sadarkaa gadiitii kaasee amma gubbaatti
hattuun nu keessaa qulqullaa'ee akka bahu sadarkaa kanatti walitti dubbanne jechuudha. Uummata kana hambisuudhaaf kaleessa hanna jibbinii Oromoon hin hatu, Oromoon waan namaatti hin gamu, Oromoon duudhaa mataasaa qaba, safuu qaba. Garuu waan kaleessa namarratti jibbine har'a deebi'ee paartii keenya keessatti mul'ata taanaan, hooggansa keenya irratti mul'ata taanaan fuulduratti nu deemsisu sirna biyya kana keessatti ijaaruudhaaf tattaafachaa jiru, sirna walqixxummaa irratti hundaa'e, sirna akka qabeessummaa irratti hundaa'e ijaaruuf tattaaffii taasisaa jirullee hin gufachiisa kan jedhu kana qoranne. Kanarraa ka'uudhaan hattummaan paartii keenya keessatti biqilaa jiru kun akka inni buqqa'u hundeerra sadarkaa gadiitti kaasee amma sadarkaa olitti tarkaanfiin fudhatamuu akka qabu kallattii kana kaawwanneeti kan deemne. Kan biraa akka rakkootti kan qoranne rakkoo naamusaa wajjiniin ol qabatudha. Naamusa jechuun hojmaata mootummaa eeganii, hojmaata paartii eeganii sirnaan deemuudhaa wajjiniinis ol qabatee namni garaagarummaa yaada qabaachuu danda'a. Paartii tokko keessatti garaagarummaa yaada qabu sana garuu hojmaata irratti, minjaala irratti fidee falmee garaagarummaa qabullee tarkaanfachiisee yaadni isaa mo'ate akka deemu, yaadni isaa immoo yoo mo'atame yaada sana fudhatee naamusaan tarkaanfachuudhaan illee giddugaleessummaa kana eeganii sirriitti wal dhaggeeffatanii walii abboomamanii deemuudhaanis wal qabatee rakkoon naamusaa keessumaa hooggansa gara olii biratti akka jiru ilaallee qorannee addaan baasnee jirra. Qabsoon gaggeeffame baay'ee qabsoo ho'aa ture konfiraansii kanarratti. Kun kan inni namatti argisiisu paartiin keenya fayyuudhaaf jijjiirama kana hoogganee fuulduratti tarkaanfachuudhaaf rakkinaaf qormaatis mudate kana hiikee tarkaanfachuudhaaf ga'umsa akka qabu, qophaa'ummaa akka qabuu fi kutannoo akka qabu kan argisiisu ta'uudha kan madaalle jechuudha. Gubbaadhaa kaasee hanga gajjallaatti tarkaanfiin kun akkamitti adeemuu danda'a? Tarkaanfii kana fudhattanii adeemuudhaaf immoo hooggansa sadarkaan jiru irratti tarkaanfii akkamitti fudhatamuu danda'a gara fuulduraatti? Adeemsa jijjiirama kanaan rakkoon qorannee sadarkaa gadiirraa kaasee kan ta'aa jirudha. Hooggansa sadarkaa gandaa, sadarkaa aanaa, sadarkaa magaalaa, godina dabalatee amma oliitti amma koree giddugaleessaaf koree jiraachistu paartii kanaa hooggansa naannoo, hooggansa federaalaa dabalatee qorannoo taasifamaa jirudha. Sadarkaadhaan tarkaanfiin fudhatamaa jira. Fakkeenyaaf du'aatii artistii keenya jaallatamaa Haacaaluu Hundeessaa wajjiniin ol qabatee jeequmsaa fi rakkina uumameen iddoo adda addaatti miidhaan qaqqabee jira. Miidhaan sun qaqqabuu isaarraa kan ka'e hooggansi gahumsaan magaalaa isaa, aanaa isaa, ganda isaa eeguu hin danda'in tarkaanfiin yoo xinnaate tarkaanfiin bulchiinsaa akka irratti fudhatamu taasifamee jira. Tarkaanfiin siyaasaa akka irratti fudhatamu taasifamee jira jechuudha. Hooggansa baay'ee namni magaalaa isaa eeguu hin dandeenye, namni ganda isaa eeguu hin dandeenye, namni aanaa isaa balaarraa hambisuu hin dandeenye, hooggansa ta'ee itti fufuu akka hin dandeenye karaa argisiisuun tarkaanfiiwwan sirreeffamaa, tarkaanfiiwwan siyaasaa fudhatamanii jiru. Iddoo rakkoon sun itti hammaatee miidhaa qaqqabsiise irratti immoo tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisu fudhatamee jira. Hooggansa dhibbaatamaan lakkaa'amu mana sirreessaa akka seenan taasisnee jirra jechuudha. Kanaaf akka kanaan dura rakkoon qaqqabee, gaagaamni qaqqabee, miidhaan qaqqabee, lubbuun uummataa, qabeenyi uummataa, jiruuf jireenyi uummataa, maqaa gaarii immoo Oromoon qabu yeroo badutti hooggansi kana hin sirreessine yoo jiraate kana fudhannee wajjin deemuun rakkisaa ta'a jechuudha. Hooggansi keenya gubbaadhaan amma gadiitti kanaan sirriitti wal gamaggamee wal ilaalee jira. Tarkaanfiin sirreeffamaas kanaan akka fudhatamu ta'ee jira. Akkuma sila sii kaasee rakkoo gurguddaan arfa mul'atan kun eessatti mul'atanii, eenyu biratti mul'atanii, akkamittiin calaqqisan kan jedhullee maqaadhaanis kaa'amee miseensonni koree giddugaleessaaf koree jiraachistu yeroodhaaf ittifamanii hin jiru. Akkuma sila sii kaasee hariiroo humnoota faallaa wajjiniin wal makuudhaan kan wal qabate komii bal'aatu ka'ee maqaa namaatiin seeramee hirmaattonni konfiraansii sanaa bal'inaan qoratanii jiru, kaasanii jiru. Kan biraa rakkoo hojii gahumsaa raawwachuudhaa wajjiniin wal qabatu. Hojii itti kenname, itti gaafatamummaa itti kenname lakkaa'anii quuqamaan itti gaafatamummaa sana bahachuudhaanis wal qabatee hanqinni akka jiru bal'inaan qoratamee jira. Naamusaa wajjiniinis wal qabatee hojimaata eeganii garaagarummaa qaban waltajjii irratti tarkaanfachiisanii falmanii iccitii paartii eeganii sanaan deemuudhaan wal qabatee rakkinni akka jiru. Hannis immoo namaa namatti garaagarummaa qabaatu malee sadarkaa sanatti maqaanis dhaamee kaa'aa ture waan ta'eef dhimmootni ka'an sun amma qulqullaa'anitti kanaan dura hooggansi keenya kan inni jechaa ture hooggansi sadarkaa gadi guyyaa guyyaatti abiddaan gubachaa oolu sun
ummata waliin ta'ee jijjiirama kanatti fufsiisuuf qabsaa jiru sun wareegama kaffalaa lubbuutti dhabaa jiru sun kan inni nuun jedhu mudhiidhaa gadi dhiqattu mudhiidhaa gadi qulqulleessitu godina aanaa magaalaa gandaratti tarkaanfii fudhattu sadarkaa oliitti garuu sirreeffamni isin taasisaa jirtan hin jiru kan jedhuun qabsoo cimaadha kan gaggeeffamaa ture konfiraansii sana keessatti kanarraa ka'uudhaan hooggantoota keenya olaanoo sadii yeroodhaaf akka ittifaman hooggansa paartii kanaarraa akka ittifaman yaada murtoo koree jiraachistuu paartii badhaadhinaatiif akka dhiyaatu konfiraansichi yaada murtoo dhiyeessee mirkaneessee beera sagalee guutuudhaan jechuudha. Namni jalqabaa obbo Lammaa Magarsaati. Obbo Lammaa Magarsaa akkuma hundi keenya yoo beeknu nama nuyi baay'ee jaallannu nama baay'ee kabajnu adeemsi jijjiiramaa kun boqonnaa kanallee akka ga'u adda durummaadhaan nama qabsaa'anii fi nama gumaacha olaanaa qaban akka ta'e hin beekama. Garuu immoo jijjiirama asitti keessumaa eega raayyaa ittisa biyyaatti ramadamanii kaasee hojiitti kenname riifoormii raayyaa ittisa biyyaa keessatti gaggeeffamaa jiru labsii yeroo muddamaa amma labsamee vaayirasii koronaa kana to'achuudhaaf illee tattaaffii taasifamaa jiru sirnaan bahachuu keessatti hanqinni hojii bal'inaan akka jiru gabataa hojii isaanii irratti sirnaan argamanii hojii sana gaggeessuudhaaf wajjiniin ol qabatee riifoormii achi keessa jiru sirnaan hooggananii rakkinoota achi keessa jiran hiikuudhaan ol qabatee gaaffii guddaan akka jiru hirmaattota konfiraansii sanaatiin bal'inaan ka'ee jira. Naamusa wajjiniin ol qabata, hojmaata eeguudhaa wajjiniin ol qabata, naamusa paartii eeganii deemuudhaa wajjiniin ol qabata. Achirratti hirmaattonni konfiraansii bal'inaan kan kaasanii garaagarummaa yaadaa, garaagarummaa ilaalchaa yaadama ida'amuu irratti akkasumas immoo riifoormii paartii irratti addawaawii irra gara badhaadhinaatti ce'umsa godhamu sana yeroo yaadni kun sadarkaa adda addaatti waltajjii koree giddu galeessa paartii ODP'tti waltajjii koree jiraachistuu irratti maratamu guyyaa tokkollee adda addummaan qaba garaagarummaan qaba jedhanii barreeffamaanis ta'u yaadaan dhiyeeffatanii adda addummaadhaan bahanii beekanii garuu immoo karaa hojmaataaf naamusa paartii cabseen miidiyaa irratti bahanii karaan ida'amuu sirrii miti karaan badhaadhinaa kun sirrii miti kan jedhuun ibsisaan kennan hojmaata paartii keenyaatiin fudhataman qabu kan jedhu yoo garaagarummaa qabaatan iddootti qabsaa'uu qabanitti iddootti qabsaa'uu malanitti qabsaa'uutu irra ture kan jedhu hirmaattonni paartii kanaa bal'inaan kaasaniiti kan jirani kanarraa kan ka'e dhimma kanarraa sirrahanii amma deebi'anitti jechuudha sirrahanii amma deebi'anitti hooggansa paartii kanarraa akka ittifaman sadura garuu dhimma kanarraas akka sirrahan tattaaffii guddaan kan godhame ta'uusaa miseensi koree jiraachistuu hooggansi buleeyyiin paartii kanaallee walitti dhufanii rakkinni jiru maa inni garaagarummaan jiru maa inni akkamittiin rakkoo kana hiiknee tokkummaa keenya eegnee uummanni waan guddaa nurraa eegaa jira waan ta'eef hooggansi obbo Lammaan paartii kana keessatti gochaa turanii fi adda durummaan isaaniis barbaachisaaf murteessaa waan tureef yeroo adda addaa carraan kennamee fi waliin tarkaanfachuu waliin deemuu akka dandeenyu yaalii baay'een taasifamee jira. Yeroo kanattis waliin deemuuf rakkinni jiru waliin deemna kan jedhu sadarkaa sanatti eegalaalanii booda deebi'anii ammas karaa wal fakkaatuun hojmaata eeganii waltajjiiwwan koree giddu galeessaa irratti argamuu dhabuun hojmaata eeganii waltajjii caffee irratti argamuu dhabuun hojmaata eeganii iddoowwan bu'aa faayidaan uummata keenyaatti kabajamu kan akka mana maree federeeshinii irratti argamuu dhabuun konfiraansii madeen gadda gaggeeffame kan irrattu dhufanii sirnaan yaadaa fi garaagarummaa qaban tarkaanfachiisanii yoo mootan yaadni isaanii mo'atee fudhatamee akka deemu yoommoo yaadni isaanii olaantummaan argatiin naamusa paartiitiin adeemsa dimokiraasiitiin karaa qaroomina qabuun deemuudhaan ol qabatee sadarkaa kanatti hojmaata waan cabsanii deemaniif dhimmoonni gurguddaan kun walitti qabamanii hirmaattonni konfiraansii kanaan booda waliin tarkaanfachuun nu rakkisa amma of ilaalanii of sirreessanii kallattiitti deebi'anitti haa ittifaman kan jedhu yaada murtoo dhiyeessee jira jechuudha. Lammaffaan kan adde Xaayibaa wajjiniin ol qabatudha. Adde Xaayibaanis sadarkaa olaanaatti itti gaafatamummaa fudhatanii adeemsa jijjiiramaa kanarratti gumaacha nama godhanidha. Magaalaa Shaashamannee hoogganuurraa kantiibummaadhaan hoogganuurraa kaasee sadarkaa naannoottis immoo itti aantuu pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'anii gumaacha isaanirraa eegamu itti gaafatamummaa isaanirraa eegamu nama bahaa turanidha. Yeroo dhiyeenyaasitti immoo ramaddii paartiin taasiseen waajjira muummicha ministiraatti sadarkaa ministiraatti gorsituu dhimma hawaasummaa ta'anii hojjechaa jiru. Isaanii wajjiniinis ol qabatee dhimmi ka'e hojii sirnaan itti gaafatamummaatti kenname sirnaan bahachuu ga'umsaan hojiitti kenname bahachuudha wajjiniin ol qabatee hanqinni akka jiru hirmaattonni konfiraansii sanaa bal'inaan kaasaniiru. Iddoo hojiitti sirnaan argamanii hojii ofii raawwachuu quuqaman jijjiirame kun akka ce'u
gumaacha isaanirraa eegamu taasisuudhaan ol qabatee harcaatii fi rakkinni guddaan akka jiru ilaalamee jira. Gama biraatiin bakka lama dhaabbachuun isaan birattis kan mul'atu ta'uusaa hariiroodhaan ol makuun humnoota faallaa keenya ta'anii wajjiniin dhaabbachuun illee akka jiru dhimmi kun amma qulqullaa'ee dhufutti paartii kanarraa ittifamanii akka turan kan jedhu miseensonni konferensicha irratti hirmaatan hooggansi konferensicha irratti hirmaate bal'inaan kaaseeti kan jiru. Inni kan biraa isaan irratti bal'inaan ka'ee jeequmsaa fi hubaatii miidhaa magaalaa Shaashamannee irratti ga'e astaanii qindeessuudhaan bal'inaan shakkiin irratti ka'ee jira jechuudha. Magaalaa Shaashamannee irrattis waltajjii uummataa wajjiniin gaggeeffame uummanni bal'inaan kana kaasee jira. Sana bira darbees hooggansi sadarkaadhaan jiru fi miseensi konferensii kana irratti hirmaate jeequmsa sana qindeessuudhaan miidhaan kun balaan kun gaagaamni kun akka qaqqabu taasisaniiru karaa jedhuun shakkii bal'aati irratti ka'e jechuudha. Shakkiin kun bakka jirutti itti gaafatamummaa kana itti fufuu waan hin dandeenyeef amma shakkiin kun qulqullaa'utti karaa jedhuun wanti ilaalame jira. Kaan naamusa yookaan immoo hojmaata paartii eeguudhaa wajjiniin ol qabata. Naamusa paartii eeguudhaa wajjiniin ol qabata. Yaada isaanii garaagarummaa isaanii waltajjii irratti tarkaanfachiisanii garaagarummaa qaban qabatanii deemuudhaa wajjiniin ol qabatee rakkina jira. Waan akka paartiitti irratti mari'atame humnoota alaatiif humnoota faallaa kana dhaabbataniif dabarsanii kennuu kan jedhus bal'inaan irratti ka'eera jechuudha. Iccitii paartii keessatti mari'atame dabarsanii humnoota morkattoota ta'an humnoota faallaa keenya dhaabbataniif kennuunis rakkoo cimaadha. Hojmaata cabsuu cimaadha. Kana bira darbees waltajjii koree giddu galeessaa waltajjii sadarkaa adda addaatti gaggeeffamuu fi waltajjiiwwan paartii yeroo adda addaa waamamuu irratti argamuutu qabanii utuu hin argamin hafuun isaaniis sirrii miti kan jedhu hirmaattonni konferensii sanaa bal'inaan kaasanii jiru. Kanarraa kan ka'e isaanis amma dhimmoonni irratti ka'an kun qulqullaa'anii yoo bilisa ta'an bilisummaan isaanii mirkanaa'ee uummatattis ibsamee qabsoo kanatti fufuu danda'u. Ammaaf garuu amma dhimmi kun qulqullaa'ee addaan beekamutti ittifamanii turan kan jedhu kaa'amee jira jechuudha. Sadaffaan kan Dr. Milkeessaa Miidhagaatii wajjiniin ol qabata. Dr. Milkeessaan adeemsa jijjiiramaa keessatti nama paartii kanatti makamanidha. Itti gaafatamummaa adda addaas fudhatanii nama tajaajila uummata kanaaf kennaa turanidha. Haa ta'u malee adeemsa jijjiiramaatiin asitti tokkoffaa ga'umsaan hojiitti kenname baachuudhaa wajjiniin ol qabatee rakkoo cimaadha kan isaan qaban. Keessumaa yeroo biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa ta'anii hoogganaa ta'anii hojjetaa turanitti akkuma hundi keenya beeknu saamichi lafaa garmalee akka babal'ate kana qofa otoo hin taane hojii sana karaa tarsiimoo ta'een hooggananii karaa qabsiisanii deemuudhaan ol qabate isaan immoo ga'umsa kanaan madaaluun hojicha hoogganuu dadhabuun hojii sana sirnaan itti gaafatamummaatti kenname ga'umsaan bahachuu dadhabuun akkuma qaama uummataa ta'anii deebi'anii komataa ta'anii of dhiyeessuun kanaan qoratamee jira jechuudha. Itti gaafatamummaan imaanaan itti kenname lafa Oromoo hannarraa saamicharraa bilisa taasisuu kan ture garuu immoo isaan sadarkaa kanatti itti gaafatamummaa isaa bahuudhaa wajjiniin ol qabatee rakkina guddaa keessatti waan kufaniif saamichi lafa ijaarsi seeraan alaa garmalee babal'achuu isaatiin hanqina kanaan qoratamanii jiru. Dhimmi kan biraa isaan irratti ka'ee hariiroodhaan wal makuu humnoota faallaa wajjiniin dhaabbachuun bal'inaan hirmaattota konferensii sanaatiin irratti ka'ee jira. Humnoota adda addaa jijjiirama kana faallessanii wajjiniin guyyaa guyyaa sitti mari'atu galgala galgalamuu qaamota adda addaa wajjiniin mari'achuu iccitii paartii dabarsanii kennuu waan hooggansi sadarkaa adda addaatti dubbatee fi faayidaa uummata kanaatiif mari'ate humnoota adda addaatiif dabarsanii kennuu kan jedhu bal'inaan shakkiin kun irratti ka'ee jira. Gama biraatiin garaagarummaa yaadaa qaban waltajjii irratti hin dhiyeessan. Falaasama ida'amuu yookaan yaadama ida'amuu irrattis riifoormii paartii irrattis marii godhamee fi walfalmii taasifame keessatti yaada daddummaan qabadhanii hin baane gadi bahanii garuu fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti akka waan garaagarummaa qabanitti akka waan isaan sabboonaaf quuqamaa Oromoo ta'anitti of fakkeessanii alatti of dhiyeessuu fi of mi'eessanii jaalatama rakkas argachuuf haalli isaan itti deemaa turan kun namuusa paartiitiin ala kan jedhu gadi fageenyaan kan qoratamedha. Dhimmoonni kun qulqullaa'anii seeraan sirnaan amma deebi'anitti koree giddu galeessa paartii kanaa ta'anii itti fufuun isaa rakkisa waan ta'eef ittifaman kan jedhu sadarkaa kanatti qoratameera. Kana jechuun egaa paartiin kun ammam kutannoodhaan qaama olirraa kaasee rifeensa mataa isaarraa kaasee of dhiqee qulqulleessee fuulduratti tarkaanfachuuf qophaa'ummaa akka qabu wanti hamiidhaan ka'u wanti sadarkaa hannaatti ka'u
kana qofa miti kan ka'e dhimmoonni baay'een ka'anii jiru dhimmoota kaan kana irratti kooreen kana qulqulleessuu dhaabbate gubbaadhaan magadiitti hanni jedhamaa jiru sun saamichi jedhamaa jiru sun hariiroodhaan ulmukuun jedhamaa jiru sun sirriitti qulqullaa'ee yoo hamii qofate hamii ta'uunsaa uummatatti himame yoo immoo dhugaan ta'uunsaas uummatatti himame addaan ciccinnee fuulduratti jijjiirama kana ceesisuu uummata kana tarkaanfachiisuu qabna kan jedhu sadarkaa sanattidha qorannoon kan gaggeeffame qabsoo baay'ee iftoomina qabutu gaggeeffame qabsoo baay'ee ho'aa turetu gaggeeffame kun waan guddaa abdii namaa kennudha hooggansi keenya gajjallaatti gubachaa jiru gajjallaatti wareegama kaffalaa jirullee amma abdii horataa kan jiru kaka'umsi keessatti uumamaa kan jiru sadarkaa sanattis qabsaa'ee wal sirreessee uummata tajaajiluuf qophaa'ummaa kan itti horate ta'uusaa konfiraansii kanarraa hubannee jirra kanarra dhaabbannee muuxannoo arganne kan sirriitti cimsinee akka paartiitti of ijaarree of cimsinee bahuudhaaf hanqinoota keessoo keenyatti mudatanillee hojmaata paartiitiin qabsoodhaan sirreessinee fuulduratti tarkaanfachuudhaaf qophaa'ummaa kan itti horannee baanedha tarkaanfiin fudhatame kana fakkaata sadarkaa kanatti qofa kan dhaabbatu miti koree dhaabbateen dhimmoonni qulqullaa'an sirnaan qulqullaa'anii kan waltajjii kana irratti sin kaanii jiraate tartiibaan ilaalamaa waltajjiin banamee uummanni sirratti akka hirmaatu taasifamaa tarkaanfii sirreeffamaa fudhatamaa kan deemu ta'uusaa kaasumaaf jechuudha. Egaa waggoota lamaan darban kana keessatti sila milkaa'ina jenneerra milkaa'ina gaggaariinis akka galmaa'e kaa'ameera keessumattuu piroojektota hojii wal qabatee gara piroojektota 4,000 bara baranaa kana keessatti kan eebbifamanii kun uummataaf milkaa'ina guddaadha uummataaf carraa guddaadha piroojeektiiwwan kaleessa gangalachaa turan yeroo gabaabaa keessatti xumuramaniiru karaa biraatiin dinagdee wajjin qonnaa wajjin hojiiwwan jajjabeessaan hojjetamaa tureera ammoo konfiraansii kana irratti gara fuulduraatti maaltu hojjetamuu qaba uummanni dinagdeedhaan siyaasaan karaa misoomaatiin uummanni wanta baay'ee paartii kanarraa eega waan ta'eef maaltu hojjetamu uummata kanaaf immoo osoo hojjetamee uummanni kun gara badhaadhinaatti ce'uu danda'ama jedhamee kan yaadame kallattiin kan kaa'amee jira kanarratti xiyyeeffatanii hojjechuudhaaf ammam qophiidha paartichi. Kallattiiwwan jahaan tokko konfiraansii kanaan kaa'amanii jiru kallattiin inni jalqabaa fi inni murteessaan ijaarsa hooggansaati. Hooggansi keenya sadarkaa gadiitii kaasee amma oliitti jiru rakkinoota lakkoofnee addaan baasne rakkoo hojii ga'umsaan hooggananii jijjiirama fiduu dadhabuu uummata gaaffii inni qabuu fi dheebuu inni qabu baasuudha wajjiniin ol qabatee jiru hiikuudhaan ol qabatee rakkoo jiru hiikuudha ilaalchaan hariiroodhaan ol makuu gamaa gamana dhaabbachuu naannummaadhaan ol qooduu lagaan ol qooduu amantaan ol qooduu rakkina kana keessaa akka inni bahu taasisuu hattummaa keessaa akka inni bahu taasisuu akkasumas immoo rakkoo naamusaa hojmaata eeganii sirnaan walii hoogganamanii deemuudha wajjiniin ol qabatee rakkinoota jiran kana gubbaadhaan magadiitti qorannee tarkaanfiiwwan sirreeffamaa fudhachuu jalqabnee jirra jechuudha. Kan amma sadarkaa gandaatti itti fufna hooggansa cimaa ta'e hooggansa quuqama qabu hooggansa uummata ija tokkoon ilaalee tajaajiluu danda'u hooggansa hannarraa bilisa ta'e ijaarree fuulduratti tarkaanfachuu qabna kan jedhu as keessatti hanqinoota uumaman qabsoofnee sirreessinee fuulduratti tarkaanfachuu qabna kan jedhudha kallattiin kaa'ame kanaaf hooggansa qulqulleessuun hooggansa deebisanii ijaaruun uummataa wajjiniin hariiroo qabnu sirriitti cimsannee deemuun kallattii ijuusa tokkoffaa ta'a jechuudha. Inni lammaffaan nageenya wajjiniin ol qabata bakka nageenyi hin jirretti dhimmi jijjiiramaa wajjin ol qabatee jiru qormaata guddaa keessatti akka kufu hin beekama. Kanaaf qaamota rakkoo nageenyaatiif koomsa ta'an kan furmaanni siyaasaa barbaachisu furmaata siyaasaa kennaa deemna. Garuu immoo nageenya kabachiisuudhaaf tarkaanfiiwwan fudhatamuu jalqaban kan uummata karaa hirmaachiseen jechuudha. Nageenya isaa kan eeggatu uummata waan ta'eef hundaa olitti qaamni nageenyaaf uummanni waliin ijaaramee nageenya isaa akka inni eeggatu taasisuudhaaf hojiin jalqabame cimee itti fufa. Kanaaf humna nageenyaa cimsuu humna nageenyaa miira uummatummaa isaa akka jabaatu hariiroon uummataa wajjiniin qabu kan amma jiru caalaatti cimee akka itti fufu gochuudhaaf walitti hidhamiinsi qaamni nageenyaaf uummataa akka jabaatu gochuudhaan nageenya kabachiisuun dhimma murteessaa ta'a. Humna shiftaa hidhatee iddoo adda addaatti socho'u kan ammoo yeroo dhumaatiif tarkaanfiin barbaachisaa ta'e irratti fudhatame uummanni keenya dararaa jalaa akka bahu taasisuudha. Dirree siyaasaa bal'ate kana keessatti wanti qabsoo hidhannootti nama geessu hin jiru jennee amanna akka mootummaa naannoo Oromiyaatti akka biyyaattis wanti jiru karaa nagaatiin karaa tasgabbii qabuuf karaa dimokiraatawaa ta'een yaada tarkaanfachiisuu nama dandeessisa waan ta'eef kanaan itti deemuun barbaachisaadha. Kanaaf nageenya irratti uummata hirmaachisnee qaama nageenyaa ijaarree cimsinee sadarkaa kanatti nageenya tasgabbii naannoo keenyatti uumuun hariiroo obbolummaa uummattoota gidduu jiru wal jaalalaan tokkummaadhaan Oromoon hammataa ta'uun isaa hin beekama. Hariiroon wal jaalalaa hariiroon obbolummaa uummattoota gidduutti cimee akka itti fufu taasisuun
kanaaf immoo dhimmoota jalqabaman hojiiwwan jalqabaman san cimsinee itti fufuu qabna kan jedhu nageenya wajjin ol qabatee akka kallattiitti kaa'amee jira. Inni kan biraa olaantummaa seeraatiin isa hoggansa keenya irraa jalqabneetu kabachiisaa deemna jechuudha. Hanna keessatti qaamni hirmaate uummata walitti buusuu jeequmsa akka uumamu gochuu keessatti qaamni hirmaate rakkoo uumamuuf sirnaan itti gaafatamummaa isaa bahachuu dadhabuudha wajjin ol qabatee dhimmoota jiran kana tarkaanfii olaantummaa seeraa iddoo barbaachisutti hoggansa irraa jalqabee qaamota okkora jeequmsa qabeenya barbadeessuu lubbuu namaa balleessuutti hirmaatan hatattamaan olaantummaan seeraa kabajamee haqni akka mirkanaa'u gochuudhaan hojiin cimina qabu kan hojjetamu ta'uu isaati kun akka kallattiitti kaa'ameeti kan jiru. Inni kan biraa hojiiwwan misoomaa jalqabaman cimanii akka itti fufan gama baadiyyaatiin oomishaaf oomishtummaan keenya akka dabalu keessumaa tatamsa'inni vaayirasii koronaa miidhaan inni qaqqabsiisuudha malu kanaa olitti akka inni hin bal'annee fi bara dhufu hanqinni midhaan nyaataa akka nurra hin geenye gochuudhaaf misooma jal'isiitiin misooma boneetiin qonna gannaatiin oomishaaf oomishtummaa keenya daraan guddisuuf xiyyeeffannoo addaatiin hojjetama. As keessatti immoo tarkaanfii addaa mootummaan fudhatu. Makaanaayizeeshinii irratti calla guddistuu dhiyeessuu irratti faayinaansii baadiyyaa dhiyeessuu irratti haala mijaa'aa qonnaan bulaa keenya uumuudhaan deeggarsa ekstenshinii kennuudhaan hojiin kun cimee akka itti fufu akka kallattiitti kaa'amee jira. Kan biraa investimentii keessa qonnaan bulaa keenya galchuu gara daldalaatti galchuu jireenya uummata keenya ammayyoomsuu bu'uuraalee misoomaa adda addaa akka inni argatu taasisuudhaaf hojiiwwan jalqabaman cimanii itti fufuu qabu kan jedhu akka kallattiitti kaa'ameeti kan jiru. Kan biraa koovidiin dandamachuudha. COVID-19 haala baay'ee yaaddessaa ta'een babal'achaa jira. Uummata keenya baraaruu qabna hubannoo isaa uumuudhaan tarkaanfiiwwan fudhatamuu qaban labsii yeroo muddamaa dhibee kana ittisuudhaaf to'achuudhaaf beekan sirriitti sirnaan hojii irra oolchuudhaan uummata keenya dhibee kanarraa baraaruu qabna kan jedhu akka xiyyeeffannootti ka'ee jira. Piroojeektoonni jalqabaman illee muuxannoo bara darbe irraa arganne irraa kaanee yeroodhaan akka xumuraman sirna hooggansa piroojeektii ammayyaa ta'e diriirsinee kontiraaktaroota gorsitoota yookaan konsaltantoota sirnaan hojii xumuranii kennan akka isaan jajjabaatanii caalbaasii itti aanu keessatti sirmaatanii ijaarsa piroojeektii akka isaan qooda fudhatan gochuu warra immoo maqaa gaarii hin qabneef hojii harkisaa turan uummata dararaa turan naannoo keenya keessatti hojii konistirakshinii irratti akka isaanii hin hirmaanne bilaakliist gochuudhaan baasuu kan jedhu kallattiin kun kaa'amee jira. Hojii dippiloomaasiitiinis wanti jalqabame kun cimee itti fufuu qabaadha. Wanti akka biyyaatti Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti addunyaa keessattuu sagalee ishee dhageessisuudhaan ol qabatee gaanfa Afrikaattis gabbeessuu keessatti itti gaafatamummaa isheen bahaa jirtu kun cimee itti fufuu qaba. Gama kanaanis hojiin jalqabamee jabeessinee cimsinee itti fufuu qabna kan jedhu. Akka waliigalaatti karoorri amma rakkinoota keessa galle keessaa nu baasuu danda'u kallattii hundaan qophaa'ee gama hojii paartiitiinis gama hojii mootummaatiinis sosochii uummataa bal'aa uumne rakkoo nageenyaa dhabamuu olaantummaa seeraa kabajamuu dhabuu olaantummaa seeraa maal kana wajjiniin ol qabatee rakkina jiru hiikne nageenyaaf tasgabbii buusnee uummata keenya fuula isaa gara misoomaatti gara ijaarsa sirna dimookiraasiitti gara tasgabbii fi gara siyaasa ammayyaatti ceesisuu qabna kan jedhu kallattii gurguddaan kun kaa'ameeti konfiraansichi kan xumurame jechuudha. Walumaa galatti egaa hojiiwwan hojjetaman keessatti hirmaannaan uummataa baay'ee murteessaadha. Qarreen qeerroon hundumtu bakka jirutti qaamni dhimmi ilaaluutu hundumtu yoo tokkummaadhaan hirmaatee jijjiiramni akka dhufu arginee jirra. Waggoota darban kana keessatti ammoo hojiiwwan kallattiin kaa'aman kana keessatti gama misoomaatiin gama nageenyaatiin gama olaantummaa seeraa kabachiisuutiin wal qabatee maaltu hojjetamuu qaba uummanni akkamitti hiriiruu qaba qaamni dhimmi ilaallatu qaamni hundumtuu bakka jirutti akkamitti yoo hirmaateedha amma dhimma barbaadame keessatti galma barbaadame keessatti badhaadhinni paartiin badhaadhina barbaadu biyyaaf barbaadu kana keessatti akkamitti yoo hojjetame yoo deeggarameedha amma galma barbaadame biratti gahuu kan danda'u gaheen uummataa walumaa galatti maal fakkaata maaltu irraa eegama uummatarraa. Jijjiirama kana kan qabsaa'ee kan wareegame kan fide uummata kanatu dhiibbaa geessise dhiibbaa uummanni geessise kana paartiin keenya hoogganee asiin ga'ee jijjiirami kun akka dhufu taasisuu keessatti jijjiirama kanaaf qabsaa'uu falmachuu wareegama kaffaluun jijjiiramni akka dhufu gochuu keessatti hooggansi kun illee jabaatee ejjennoo qabatee fuulduratti akka inni tarkaanfatu gochuu keessatti deeggarsi uummanni godhee tumsi uummanni godhee qaama kamiiniyyuu kan bakka bu'uu danda'u miti. Abbaa jijjiirama kanaati uummanni kun jenneeti kan amannu dhugaan jirus kanuma. Sana bira darbees aggaammiiwwan yeroo adda addaa biyyi kun akka isheen diigamtu wal fixiinsi amantaadhaan akka dhufu wal fixiinsi sabaan akka dhufu Oromoo gidduutti wal shakkiin akka dhufu tattaaffii diinni keenya gochaa jiru humni faallaa keenya gochaa jiru dandamatee yeroo adda addaa waamicha okkoraa jeequmsaa
tasgabbiin akka dhabamu godhamaa ture san didee jijjiirama kana wayyaa nageenya wayyaa garaagarummaan hoo jiraate karaa ammayyaatiin tarkaanfachuu turre jiraata dhee jennu kan qabate ummata keenya. Kanaaf bu'aawwan sila lakkoofnee lafa keenya sun kan dhufuu danda'e waa hundaa olitti hooggansi kun qooda mataa isaa danda'e qabaachuu danda'a. Hoogganuu qajeelchuu jijjiiramni kun akka dhufu yaada burqisiisee deemuudhaan gumaacha mataa isaa danda'e qabaachuu danda'a. Abbaan garuu ummata kana jechuudha. Uummanni kun kutannoodhaan aarsaa barbaachisu wareegama barbaachisu kaffalee jijjiiramni kun akka inni as ga'u gochuudhaa baate adeemsi jijjiiramaa kun sadarkaa kanatti tarkaanfachuu hin danda'u ture. Kanaaf gara fuulduraattis kallattiiwwan qabannee fi hojiiwwan gurguddaan milkeessuuf qabannee kun kan inni fiixaan bahuu danda'u hirmaannaan uummata keenyaa yoo mirkanaa'e qofadha. Hooggansa qulqulleessuu deebisanii ijaaruu keessatti hirmaannaan uummata keenyaa baay'ee murteessaadha. Hanqina hooggansa keenya keessa jiru himuu saaxiluu keessatti tattaaffii amma akka paartiitti ejjennoo fudhannee deemnu kana keessatti sadarkaa gadiitii kaasee amma gubbaatti hanna jiru saaxiluu dhibaa'ummaa jiru saaxiluu nama isaa hojjetu jajjabeessu kan isaan hojjenne immoo adabee fuulduratti akka tarkaanfatu gochuu keessatti eelee sibiilaa ho'aa ta'e sirriitti of qopheessuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kan hojjetu jajjabeessee cimsee hojiin tarkaanfachuu qaba. Kan hin hojjenne immoo moggaatti baasaa deemuu danda'utu nurra jiraata. As keessatti uummanni qooda eenyu nu bakka hin buune qooda murteessaa qaba. Qeerroof qarreen keenya qooda bakka hin bu'amne qooda murteessaa qabu. Kanaaf as keessatti akkuma kanaan dura hirmaannaa jalqaban cimsanii itti fufuudha. Nageenyaaf tasgabbii keessattis nageenyaaf tasgabbii qaama nageenyaatiin eeganii mirkaneessuun hin danda'amu. Nageenyaaf tasgabbiin qalbii namaarraa ka'a. Sammuu namaarraa ka'a. Sammuu uummata keenyaarraa ka'a. Kanaaf nageenyaaf tasgabbiin qe'ee keenya keessatti ganda keenya keessatti akka dhufu gochuudhaaf hundumtuu qe'ee isaa eeggachuu danda'utu irra jiraata. Ganda isaa eeggachuu danda'utu irra jiraata. Magaalaa isaa eeggachuu danda'utu irra jiraata. Ollaa isaa eeguu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kanaaf mootummaan nageenya Oromiyaa keessatti akka bu'u tasgabbiin waaraa ta'e tasgabbiin itti fufiinsa qabu naannoo keenya keessatti akka dhufu kutannoo olaanaadhaan hojjechaa jira. Kana cimsee itti fufaa kun garuu kan inni milkaa'uu danda'u hirmaannaan uummataa hirmaannaan qeerroof qarree keenya yoo keessatti mirkanaa'e waan ta'eef akkuma kanaan dura jalqaban ammas ijaaramanii karaa itti fufiinsa qabu nageenyaaf tasgabbii mirkaneessuu keessatti qooda fudhachuu qabu olaantummaa seeraa kabachiisuu keessattis karaa wal fakkaatuun deemuu qabu hidha haaromsa guddichaa baay'ee mirkanee fiixaan baasnee galmaan geenye xumurree dukkanaa gara ifaatti ba'uuf akka dhalootaatti carraa arganne kana fiixaan baasuu keessatti hooggansi keenya cichee hojjetaa jira. Hattumaa achi keessa jiru kukkutee xaragee baasee jira. Sirna bulchiinsa piroojeektii ammayyaa ta'e diriirsee jira. Bishaan yeroo jalqabaatiif qabee jira. Barataan immoo yoo Waaqayyo nu gargaaree nu gargaarasi tarbaayinii lamaan anniisa maddisiisuuf deemaa jira. Achi keessatti uummanni keenya deeggarsa haamileedhaan jalqabe hidhaan kun hidhaasaa waan ta'eef sabbata isaarraa hiikamee kiisii isaa keessaa gumaacheetu waan qaburraa hir'uu isaarraa hir'isee asiin ga'e waan ta'eef ammas immoo gumaacha kennuu jalqabe itti fufuu deeggarsa mootummaadhaaf kennaa jiru kana cimsee itti fufuu akka qabu dhaamsa dabarsuun barbaada. Akka waliigalatti kallattiiwwan konferensiin kun kaa'e yoo milkaa'e jijjiiramatti itti fufaa. Kallattiiwwan konferensiin kun kaa'e yoo milkaa'e uummanni keenya gara badhaadhinaatti tarkaanfiin jalqabe ariitiidhaan deema. Kallattii kun immoo kan inni milkaa'uu danda'u hirmaannaa uummataa hirmaannaa qeerroof qarree waan ta'een akkuma kanaan dura barame uummanni keenya nu faana dhaabbachuudhaan nu faana tarkaanfachuudhaan yoo balleessine illee nu sirreessuudhaan nu qajeelchuudhaan karaan qabanne kun fuulduratti akka tarkaanfatu egereen Oromoo egereen uummata biyya kana akka badhaadhina ta'u tumsee egalee cimsee itti fufuuf kan jedhu dabarsuu barbaada. Kabajamoo Obbo Addisuu Araggaa yeroo nu laattanii turtii nu wajjin gochuu keessaniif guddaa galatoomaa jecha. Egaa daawwattoota keenya sagantaan keenya har'aa kana fakkaata ture sagantaa biraatiin hanga wal arginutti nagaatti jecha sagantaa kana gaggeessuudhaan kan isin wajjin turtii godhe aan Malkaamuu Abdataati hanga sagantaa biraatiin wal arginutti nagaatti.